Tokkootu ganamaan barreesse. Maqaa isaa dha'uun barbaadu. Tokko ganamaan barreesse. Harreen ni baadhatti malee hin nyaattu. Harreen ni baadhatti malee hin nyaattu jee barreesse. Tokko ganamaan ogguun ol banu akkas jedha. Mucaan kun maaliif akkana ja'a? Maaliif harreen ni baadhatti malee hin nyaattu ja'a jeetiin ajaa'ibee. Nama akkanumatti waa barreessuu miti. Namatti yaadee barreessuu. Feesbuukii gara galchuu eegale. Caffee Oromiyaa yaa'ii jahaffaa waan jiruun arkee jechuudha. San boodaan osoo waan gara galchuutiin Shimallis ka qumxaa kaatee mata waa maratee dhaabbatu arge. Hayyaa, dhiiroo, maaltu deemaadhaa jira? Amma arrafaatiin bulee maaltu deemaa jira jetiin. Shimallis qumxaa kaatee dhaabbatu. Osoo waan deemuutiin hay, Taayyee kiyya arge. Taayyee bargaafatee ulaa gubbaa dhaabbatu. Hay, arra Taayyeen footoon tun duraan hin jirtu, eessaa abbaatee Taayyeen bargaafatee ulaa gubbaa dhaabbataa? Hay, osoo waan deemu Facebook keessa osoon deemuutiin haasawa Taayyishaa dhageeffadhe, haasawa Taayyeedha. Haasawa Taayyee dhageeffadhe. Anuu aangaa, anuu baalaa silxaanii naannoo keenyaati, awwaa takka hin dhageenye. Wal duubaa eenyuun silaa akka seeraa caffeedhaatu, miseensa caffeetu filaa, eenyuutu nu fila, akkuma hin qabu. Taayyeen, wallahi, Taayyeen narfachiise, dhugaa dhugaa narfachiise. Maqaan harreedhaa fi Taayyeedhaa sun arra wal fakkaate, duraanii miti. Duraan wal hin fakkaanne. Ambar harraa keessaan baasee fi maqaa kiyya narraa hin deemne. Harraa keessa jeetii nama na jalaa qabu dhabee firaatti dhiise. Amma hin taane jee. Anyhow, maqaan Taayyeetii fi maal dura harree jettanii miti. Maqaan Taayyeedhaatii fi maqaan harreedhaa arra wal fakkaata. Maimmaayisaan reefu duritti hin deebi'a. Harreen ni baadhatti malee hin nyaattu. Harree feetu midhaan itti fe'atta, feetu daa'immatti fe'atta, feetu dhadhaatti fe'atta, feetu waan feetetti fe'atta. Sun abbumatti fe'ateetu irraa buufatee nyaata malee harreen daa'immaan fe'adhee deema, dhadhaaniin deemu jira, bishingaaniin deemu jira, xaafiiniin deemu jira. Wanni isiin beeytu baadhachuu qofa. Taayyee dhagaa. Taayyeen Oromoo arrabsee, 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 rogeeyyii Oromoo arrabsee, xiqqeessee, qabsaa'ota Oromoo arrabsee, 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 arrabseeti. Arra waa takka keessaa if dhabee. Waa takka keessaa if dhabee. Miciyoo Harargeessa eenyu maqaan siidhaa? Leencoo naa barreessee, Leencoo mul'ata. Miciyoo Harargeessa maqaan si eenyu? Tamuudan. Ta obbidoo sana. Awoo, Leencoo mul'ata, naa barreessi, maqaan si eenyu? Akkamitti isiin afyaa'ii taatii? Akkamitti qualify gootii? Osoo dhadhas jiru akkamitti taatii? Kun maal si agarsiisa? Waa lamaan arga. Waa lamaan arga. Taayyeen harree tahuu akka edaanuu qofaa miti, OPDummaa wajjiin dalayduu edaanuu Taayyee akka harretti ilaalanii waan jiru isin qofaa miti, isin warra gartee mormituu qofaa miti, nu warra dura dhaabbatu qofaa miti. Warrummaa wajjiin dalaguu edaa dubbii teenya tana numan jenne malee dhagahaniiti Taayyee akkuma harretti fe'achaadhaa jiran malee wayitti lakkaawaadhaa jiran, taakka lama ja'a. Lammaffaan maal? OPDO keessaa OPDOn diigamtee jirti, qoodamtee jirti jechuudha. Gareedha qabdi. Walii hinaafuu, wal dura dhaabbachuu, aangoodhaaf bololuutu keessatti mul'ata. Haasawa Taayyeen je'e. Taayyeen miciyyoon sun filamuu mormirraa qaba. Silaa bakka san tahuudhaaf hawwiidha qaba. Jarri achin keenye osoo Taayyeedhaan dubbiin gahin Taayyeen baalageedha. Taayyeen akkuma nama arrabsu kana dubbii qabachuu hin danda'u. Taayyeen tanaan nama arrabsaa, kanaafuu icciitii Taayyeedhaan hin geenyu. Taayyumaa achitti warri waa beeku isa duubaa walitti dhufnee wal muuna jedhaniiti. Way, silaan Taayyee ta'e har'a lubbuun na keessaa baha, akkamiin taha? Silaa bakkaan ciisee lafaan ka'u silaan Taayyee ta'e. Akkan laffa'ee isaa jecha akkan nama arrabsee, isaa jecha Oromoo xiqqeessee, isaa jecha if xiqqeessee, hugguu mariin ana duuba dhumtee ambiti ta wal filte dhuftee waltajjii gubbatti wal himtu. Way silaa bagaan Taayyeen ta'in. Bagumaan Taayyeen ta'in. Yaa baga Rabbi Taayyee isin godhin. Yaa ilmaan Oromoodhaa warra na dhageeffattan. Baguma Rabbiin Taayyeedhaa fi akka Taayyeedhaa isin godhin. Kuni jiruudhaan du'uun baanan takkanaa ta'a. Jiruudhaan du'uun nama jiruudhaan du'e hogguu jedhan akkana jechuudha. Akka Taayyeedhaa kana nama jiruun du'e. Intala dubartii takkaa fi naafeeti akkamitti qualify gooti? Maaliin achi dhayxi? Anuu quban qabu, anuu hoggana OPDOdhaati, anuu hoggana naannoo teenyaati. Awwaata akka dhageenye na duubaa eenyu isin fide? Kuni nuuf injifannoodha. Nuuf injifannoodha. Qabsoo Oromoodhaatiif dagalee takka jechuudha. Maaliif? Diinni keenya diigamuun, diinni keenya wal nyaachuun, osoo dheengadda Booranaa fi Gujii walitti buusuudhaaf Taayyee Danda'aa dhagaa garagalchuu. Osoo gollicha dheengeedhaa galchee, gollichi sababa isaatiin gosa Oromoodhaa lama walitti buusuudhaaf dhagaa kana garagalchu, kaan deebisu, akkamiin ja'a, akkamiin godha. Osoo juuti garbageitti dabalamee jechuudha. Osoo dabalamaa dambara baajuuti OPDummaan garbageitti dammartee jechuudha Taayyee. Taayyee, I'm sorry. Baay'ee baay'ee sii gadda. Ilma namaati. Ilma namaati. Ilmi namaa, dhalti namaa, namni namarraa dhalate. Carraan akka keetii kun mudachuun hedduu nama gaddisiisa, Taayyee. Hedduu harrummaan teessee dhugoomtee jirti. Jarri akkasa ergachaadhaa ture. Si faayidaadhaa ture. Har'a sumaatu ragaa baate jechuudha. Rabbiin Taayyee nun godhin. Rabbiin Taayyee isin godhin. Taayyeen osoo taa'ee dubbatuuti dhunfarri kun asii fi asiin keessa bu'ee, asii mataan kun xiqqoo akka duratti as bahee, afaan kun akka afaan buchillaadhaa duratti as bahanii akkatti Taayyeen osoo haasawutu beekadhaa. Hogguuni dachiin siin marti, hogguu waan hin beeyne keessa seente, akka Taayyee kan taate. Maaliif? Taayyee wanni sammuu isaa keessa yaa'aa yeroo waan san dubbatu. An isinumaa jechaan ilmaan Oromoodhaa meeqaan wal dhabee, ilmaan Oromoo meeqaan tam xiqqeessaa ture, Oromoo meeqaan tam ajjeese, dhiiga meeqaan tam gannaqee galata dhabee, ani jaalatamuudhaaf, silxaana harkachuudhaa jechaan ilmaan Oromoodhaa meeqaan tam ajjeesisee, dhiiga Hacaaluu fa'aa mataa keessaa mul'ata Taayyee gusan. Hacaaluu koo aangoof jeetiin sijjeesee, sijjeesisiisee, dhiiga keetillee awwaalee, hunoo arrakka salphadhee waan ju'uutu sammuu isaa keessaa dhagame jechuudha Taayyetti. Ilmaan Oromoodhaa kan ajjeesise. Ilmaan Oromoodhaa kan hiisise. Ilmaan Oromoodhaa kan cafaysiise, kan tumsiise. Ilmaan Oromoodhaa kan isa dheeysee bakka taa'u dhabe. Warra akka keekiyyaa fa'a. Warra isa dheeysee biyyarraa bahe. Warra kanaatu sammuu keessa deema. Kana hunda aangoon harkadhaadhaa fi yakka kana hunda dalaga jechuudha Taayyeen. Taayyee qofaa miti. Wanni Taayyee duubaan arkuu qabdan, laaltanii arkuu qabdan, OPDO keessatti diigaminsa guddaadhaatu jira. Warri akka Taayyeedhaa hedduudhaa jira jechuudha. Warri duraan aangoo kajeelaa ture, warri aangoon arran ta'iniif waan aangoo ammaan tanaa kana wal muudummaa kana boodarraan dubbadha. Boodarra. Ifiifuu bittinnaawanii mootummaan jiraachuu isaanii kun maaliif akka taate boodarraan dubbadha. Mootummaa akkamii garuu wanni amma isinii akeekuu barbaadu, isaan keessatti diigaminsi guddaan akka jiru, ilmaan Oromoodhaa, qabsaa'otiin, falmattootiin mirga ofii akka gaariitti hubadha. OPDO keessatti diigaminsaa jira. OPDO keessatti waliif galteen hin jirtu. Gareen walitti dhufte hattuun yeroo hattu walii galteeti, yeroo addaan fudhattu wal dhabdii jenna. Arraan tan silaa akka isaaniiti guyyaa itti laffaatii amata 3n kana laffa'an fidanii. Addaan fudhatanii beekadhaa, guyyaan har'aan tanaa kun OPDOdhaaf akkas. Bara sadeen kana namuu guyyaa kana gahee filamuudhaafi ilmaan Oromoodhaa ajjeesisaa ture, hiisisaa ture, ilmaan Oromoodhaa salphisaadhaa ture, barattoota Oromoodhaa ajjeesaa, hidhaadhaa kan turan guyyaa arraan tanaa kan silaa qooda harkachuudhaaf. Warri kana godhaa ture arra guyyaa kana qooda dhabe hundinuu arraan tana OPDO keessatti diigaminsaa jira jechuudha. Kana akka gaaritti.